Tika keetiin har'a geenye, yaa Rabb alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye, yaa Rabb alhamdulillahi. Rabbi abboo mirga kabajaan biyya si haa galchu. Rabbi rizqii sitti kennee, ilmaan diinii duniyaa si kennee, mana bareedaa sitti haa ijaaru abboo, halaala Rabbi kadhanna. Rabbi mana amma akka ati keessa dalagduu kanaa ol ka bareedu Rabbi sitti haa ijaaru. Rabbi si haa jaalatu. Haalaa si haa tolchu. Rabbi haasidii sitti hin dhaqqabin. Hamtuun sitti hin dhaqqabin abboo. Warri biyya namaa jirtan, ijoollee shamaraa teenna. Ka yeroo mara dowlamarraa dowlaa jijjiirtanii kushiinan namaa waf isin gootee, obboleeyyan kiyya. Dhaabbachuu dadhabdanii, miilli isin dhukkubee kalee godhattanii, osoo hawaasa qarqaartu, osoo abbaa manaa qarqaartu, osoo ilmoo ta'e guddifadha jettu, osoo haadha abbaa qarqaartu, osoo masjida ijaartu, kana godhee si manas si deebisee abbaa manaa harka Rabbi rizqii haa ka'u. Rabbi rizqii isin harkaa fuudhee dhiira harkatti nu haa deebisu. Yaa Rabbi, rizqii ijoollee durbaa tana dhaabbattee dadhabde, dowlaa kaan irraa dowlaa kaan jijjiirtee dadhabatte, yaa Rabbi, rizqii dubartii harkaa fuudhi, abbaa manaa harkatti nuu deebisi. Yaa Rabbi, nun saalfachiisin, aadaa nutti hin jijjiirin. Nam dhiiratu alarraa dalagee dhufa malee dubartiin alarraa dalagdee dhiira mana taa'utti hin galtu. Yaa Rabbi, aadaa nutti hin jijjiirin. Yaa Rabbi, akkanatti Rabbi bira yoo dhaqne hoffaltiin teenna hin jabaata. Yaa Rabbi, rizqii harka dhiiraa harkatti naa deebisi. Dubartii haadha ilmaanii, haadha kabajaa, haadha mana teettee ilmaan diinii irratti guddiftu yaa Rabbi naa taasisi. Yaa Rabbi, si kadhee nun saalfachiisin. Obboleeyyan tiyya tana, dubartiin obboleettii keeti, yaa obboleessa kiyya, yoo fuute haadha manaa keeti yookaan ummaa keeti, kabajaa guddaa qabdi. Kabajaa dubartii irraa na dhagaysii hima. Rabbi sabaa samaawaatii oli taarika islaamaa keessatti namni Rabbi samaa samaawaatii olii Jibriiliin ergee dhaqaa salaama naa qara'aa gartee dubartii irratti jedhe seenaa keessatti dubartiidha. Dubartiin tuffatin. Rabbiin Jibriiliin ergee samii irraa Nabi Muhammaditti dhaqii Kadiijaa irratti salaama qara'a, Rabbi sirratti jedhi salaama irratti naa qara'aa jedhe. Seenaa dhiirri hin qabne qabdi dubartiin abboo. Seenaa dhiirri hin qabne qabdi. Hin tuffatiin obboleettii teeti. Hin tuffatiin haadha teeti. Yoo sii dhalatte ilmootan teeti. Baabaa kiyya siin jettee si jaalatti. Hin tuffatin. Rabbi Jibriiliin ergee, Jibriil dhaqiitii Nabi Muhammadii waan naa jettuun Kadiija irratti salaama qara'a, Rabbal aalamiin salaama Kadiijatti naa himaa jennaan, salaamni Kadiijaa Rabbi biraa dhufeefi mee maal jettaati? Dubartiin tuffatin. Har'a miskinummaan ganda namaa isii geesse malee darajaan isii akkanaa miti. Namni haadha gar namni nabiyyii keenna harma hoosise eenyu? Umma Eyman yaadadhu abboo, lammii Itoophiyaati. Namni rasuula Rabbii guddise eenyu? Umma Eyman haa lammii Itoophiyaati abboo. Namni seenaa keessatti mu'azzina rasuulaa ta'ee azaanaa ture Bilaal binu Rabaaha, namni gartee yaadattan hundi keessan ni beektan. Seenaa qabna. Seenaan tun mootummaa dhabuu nu jalaa awwaalamte. Karaa Rabbii keessatti namni dura wareegame eenyu? Sumayya haadha Mu'ammaar abboo, karaa Rabbii keessatti shashiidee ta'e abboo. Durri lubbuun gartee jihaada keessatti lubbuun isii baate eenyu? Sumayyaa gartee haadha Ibnu Ammaar. Kanaa dubartiin seenaa qabdi. Na jalaan tuffatin, na jalaan xiqqeessin, yaa shabaaba, na jalaan daddarbiin. Imaana Rabbi sii haa kennu. Rizqii harka kee harka keessatti haa deebisu. Warri gartee jaartii qabdan, jaartii teessan hin aarsinaa, hin dallansiisinaa. Jaaladhaa obboleeyyan kiyya, gartee gidduu keessanii Rabbi hamtuu haa kaasu. Jaalala guddoo Rabbi isinii haa kennu abboo. Rabbi jaalala guddoo isinii haa kennu. Ilmaan gartee hin facaasinaa. Osoo jirtan gara gara yaatanii ilmaan yatiiman godhinaa ijoollee teenna. Ilmaan gartee ilmaan abbaa hin qabne hin taasisinaa. Haadha manaa keessan kabajaadhaan jaaladhaa. Rabbi garte rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaami gaafa aakiraa deemu, gaafa ruhiin sakraan itti jabaatte maal jedhe? Dubartiin amaanaa isinitti haa ta'u, amaanaa, amaanaa, amaanaa jedhee deeme. Amaanan tun akka si biratti hin banne abboo, Rabbi irraa si gaafata. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ashraf al-anbiyaa wa ashraf al-khalq, ka takkaa namni akka isaa uumame duniyaa kanarra hin jirre, ka isa durallee uumame hin dabarre, ka guyyaa qiyaamaa gaafa nabiyyoonni guutuun shafa'aa dadhabdu, nabiyyoonni guutuun shafa'aan dhaabannu nuti Rabbii gartee guyyaa akkana dilii akkanaa dalayne, ka zanuubar diliin ta'in Rabbi bira dhaabachuu saalfatan, Rabbi bira dhaqee arshii jala sujuuda godhee, yaa Rabbi ummati, yaa Rabbi ummati jennaan, Rabbiin arfa ra'asaka yaa Muhammad, ol qabi mataa kan kee, Rabbiin kadhu, homa kadhatte Rabbi irraa milkooftaa jedheen. Caalaa nabiyyii kanatu gaafa duniyaa kanarraa deemu maal sitti dhaamate? Yaa dargaggeessa, yaa shabaaba, yaa manguddoo mana kana keessa jirtu, caalaa nabiyyii akkanaa kanatu ka guyyaa qiyaamallee nabiyyoonni hundi shafaa dhaabattuu diddeessa shafaa dhaabatu kanatu gaafa daara akiraa tanarraa garuu waa lama dhaamataa deeme: salaataa fi dubartiin amaanaa isinitti haa taatu. Wamaa assalaatu wassalaatu wamaa malakat eymaanukum, assalaatu wassalaatu wamaa malakat eymaanukum. Amaanaa isinitti haa taatu salaataaf dubartiin jedhe. Amaanaan akka si biratti hin miidhamne hadaraa. Amaanaan akka si biratti hin miidhamne. Amaana si bira miidhamteen salphatta. Kabaji haadha manaa kee, jaaladhu. Erga fuute gartee kunnoo kabajaadhaan horadhu, kabajaadhaan jaaladhu. Yoo isiin taane hin rarraastee hin hambisini. Niqaa irraa gadi dhiisuu diddee hin rarraasini. Furmaata biraa haa barbaadattu. Gartee yoo siin taane ofirraa hiiki. Karaa nagaatiin hiiki, hin azzabini, hin azzabini. Kanaaf furmaata Rabbi isinii haa godhu hunda keessan. Haajaa teessan Rabbiin isinii haa guutu. Rabbi isin haa jaalatu. Imaana Rabbi isinii haa kennu. Fayyaa Rabbi isin haa badhaasu. Mee namni lakkoofsa mobaayilaa ammaan fudhatin, mee namni lakkoofsa mobaayilaa amma gadi dhiifne argatee waan sadaqate kana karaa WhatsAppiitiin nu dubbisee akka inni akaawwantii biyyaa argatu isa taasifna. Mee lakkoofsa 1 namni lakkoofsi mobaayilaa isin bira hin geenne, mee nama lakkoofsa mobaayilaa isin bira hin geenne lakkoofsa 1 1dha. Namni lakkoofsa mobaayilaa kennan fudhatin, mee namni lakkoofsa moobaayilaan fudhatin, nama hedduu barreessu jira as jala ammoo. Namni lakkoofsa moobaayilaan argatin hundi keessan fudhattan jechuudha. Nama hedduutu hin arganne lakkoofsa mobaayilaa. Waan kennine kana bootan geennaa, lakkoofsa mobaayilaa nuu kennaa jedhaniiti lakkoofsa 1 1 barreessu jira hawaasni kenna. Wanti niyyadhe kun natti asin haftu, ofirraa baasaa, deeyni akkanatti hin taane, lakkoofsa barbaanna warri jedhan. Mee lakkoofsa warri. Fiigin gadhaabadhu, aamin jedhi. Eessa fiida? Rabbii haajaa namaa fixu fuuldura dhaabattee eessa fiida? Garam fiida? Kottu, aamin jedhi, gadhaabadhu. Koomee teetiin hin fiigin, hin jarjarin na harkaa. Rabbii haajaa namaa fixa, hin jarjarin na harkaa. Rizqiin gartee Rabbi qoodee jira. نحن قسمنا معيشتهم في الحياة الدنيا. Namuufuu hiree qoodee jira jedhe Rabbi. Yoo sitti dhiphatte immoo yaa Rabbi narraa jijjiiri jedhii Rabbii kee jala harka qabadhu. Share, copy link godhi, nama 400 galchi. Namni 70 bichatu hafe namni 400 galuuf. Har'a namni 400 seenuu qaba, hiriyoota kiyya. Namni 330 kun mee nama 10 10 irratti share, copy link godha. Mana kana akka barateen ijoolleen teenya dhufanii du'aa godhan. Warri mana Arabaa keessatti akkaataa gartee jireenyi isin jeeqee, abbaan manaa isin jeeqee, jireenyi gartee isinitti hadhaawe, Rabbi furmaata si haa godhu. Abboo, Rabbiin furmaata si haa godhu. Haajaa tee Rabbi si haa qeebalu. Followllee godhi abboo. Kana booda akka du'aayintu yoo eegalle alaaxul mana kee seentu. Mana keessallee galii viidiyoodhaan mana jirullee shareii fi likeii kenniif, hin saalfatiin. Nama 10 20 20 irratti share godhi abboo. Du'aayin mana kana namni dhufee haa baratu. Haa baratee du'aayii dhufee aamiin jedhu hawaasni keenya. Manni kun mana du'aayiiti. Inshaallah olomaa'ota hunda isinii affeera. Manni kun miidiyaa guddaadha nu biratti. Miidiyaa hawaasa keenya wal geennee rakkina hawaasa keenyaa irraa dubbannu. Rabbi si haa jaalatu. Ati marti Rabbi si haa kabaju abboo. Ati marti hin hongahin. Gammachuu malee naasuun argin. Gammachuu malee naasuun argin abboo. Rabbi qalbii sin cabsin. Namni 300 foyii kun mana keessa galaa, viidiyoo mana keessa jiru hiriyoota keessa nama 10 10 irratti share godha. Nama 10 10 irratti share godhaa, likeillee kennaafi. Har'aan tana gartee waan silaa dalagamu, waan magaalaa tuktukii barbaachisee, waan sagalee teenna nama hunda bira dhaqqabu, waan silaa godhamu hundi keessan godha abboo. Gammachuu malee Rabbi sin baasin. Haajaa tee Rabbi sii haa guutu. Rabbi si haa jaalatu. Har'a jaalala Rabbi asirraa shimatadhaa gala. Har'a jaalala Rabbi, du'aa'ii abbaan kee sii kadhate, ta'ummaan tee sii kadhate, guyyaan qeebaltii guyyaa har'aa kana haa taatu. Guyyaan Rabbiin hoodhu walitti qabee sii haa deebisu. Har'a du'aa'ii hiriyyaan tee sii kadhate, ka abbaan kee sii kadhate, ka biyyi hawaasni biyyaa sii kadhate, ka sheekoleen ati irra qaraate sii kadhatan, har'a Rabbi deebii sii haa godhu. Har'a Rabbi sii haa deebisu, wali qabee sii haa deebisu Rabbi. Ijoollee teenna ta dhiiraa ta gartee inuma dalagaa, rizqii waliin naa qabamuu dide warri jette, Rabbi rizqii walis sii haa qabu. Aamin jedhi na dhugoomsi. Rabbi walis sii qaba. Rabbi rizqii walis sii haa qabu abboo. Rabbi rizqii walitti sii haa qabu. Rizqii walit dhaabattuu Rabbi sii haa kennu. Warra abaaboo nuu kennitan, Rabbi waan kana caalu isinii haa kennu abboo. Wa ilmaan akkana babbareeddu Rabbi sii haa kennu. Ilma waan magariisa namni jibbu hin jiru. Waan akkanaa kana Rabbi sii haa badhaasu abboo, sii haa kennu. Xiqqoon qabdu hadiyyaan namaa kennan Rabbi sii haa kennu. Rabbi waan kana caalu bakka sii haa buusu. Rabbi si haa jaalatu. Haajan tee sii haa baatu. Rabbi si haa gammachiisu abboo. Haadha manaa bareedduu iimaanan duniyaan waa hunda qabdu Rabbi si haa badhaasu. Yaa shabaaba kiyya, narraan fagaatin, aamin jedhi. Haadha manaa iimaanas qabdu, ta duniyallee qabdu, ta fayyaa qabdu, ta islaamummaa qabdu, haafiza Quraanatiin Rabbi si haa badhaasu. Haafiza Quraanatiin Rabbi si haa badhaasu. Yaa obboleeyyan tiyya ta shamaraa, warri abbaa manaa hin qabne, abbaa manaa iimaanaas qabu, ka duniyallee qabu, ka ilmillee qabu, ka gartee kabajaa guddaa hawaasa biratti qabu, ka duniyas qabu Rabbi sii haa kennu. Abbaa manaa mana teessisee masruufa sii kennee, habiibtii tiyya mana taa'iyati ilmaanuma naa guddisi nama siin jedhu Rabbi sii haa badhaasu abboo. Aamin jedhi, Rabbi si badhaasa. Mana kana namni seene nama hedduun milkaa'ee asirraa bahe abboo. Nama hedduutu ani milkaa'ee haajan tiyya naa taate jedhe abboo asirraa bahe. Nama galgala kadhannee fi ganama, nama baatii 7 8 mana taa'ee galgala asii goone fi ganama dalagaa galee jira. Bi'iznillaahi jennee gargaarsa Rabbiitiin du'aayii goone fi harka ta'e isa Rabbiin jala qabatte tana Rabbi furmaata si haa godhu. Rabbi si haa gammachiisu. Oliin si haa deemu abboo. Rabbi oliin si haa deemu. Nama 400 galchaame. Share, copy link godhaame, share, copy link gochuun dhaabatina. Nama gartee kunnoome nama 70 bicha hanqatee nama 30 irra jirtanii, share, copy link godha. Nama mana kana namaa wal barsiisa. Hawaasa keenya, wanti nuti barbaannu maali beeytanii? Mana kana, mana du'aayii kana hiriyoota keessanii wal barsiisaa, dhufanii aamin haa jedhanii. Nam 60 bicha hanqatee 340 gahee jira. Share, copy link godhaame, share, copy link godhaa hundi keessanuu. Maali warri follow walii godhu iyyaa oolami? Warri guyyaa tokko Rabbiin Rabbi barakaa si haa godhu siin hin jenneefuu godhu jirtaami. Warri guyyaa tokko haajaatee Rabbi si haa baasu siin hin jenneefuu gochuu jirtaami. Olomaa'ota Islaamaa jala deemi, share, copy link godhiif abboo. Akka dubbiin isaanii dhiyaa barii geettu, akka sagaleen isaanii dhiyaa barii geettu taasisiif. Haa faca'u daawaan Islaamaa. Rabbi haaja si mara, Rabbi haajaa tee si haa godhu. Marti kee warri mana kana seente, Rabbiin har'a furmaata si haa godhu abboo. Wama hajamtee Rabbii kee gaafatte Rabbi irraan dhabin. Na amani, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yoo Rabbi kadhatte Rabbi si qeebala. "Fazkuruunii azkurukum", na dubbadhaa, isin dubbadhaa jedhe Rabbi. Nuti Rabbiin duniyaarraa dubbanne, Rabbi saba samawaatatti si haa dubbatu. Waan kee Rabbi samitti si haa dubbatu abboo. Malaayikaa samii bira jirtutti, "Ani gabarran akkana duniyaa keessaa qaba, ijoollee akka ajaa'ibaatitti na gabbartu duniyaa keessa jira, nama ajaa'iba, nama akka ajaa'ibaatitti ganama galgala na warwaatanii na kadhatantu jira, warra galmee kanaa wajji wal fuudhu keessa Rabbi os haa fuudhu." Aamin jedhe abboon. Hin ufitti hin donjoomin. Rabbi kadhu qalbii nagaatiin. Warri ani warri iyaalloo ofiin jettullee, iyaallummaa wayin jirtu, kottu as Rabbi kadhu, Rabbi sii kadhanna. Nuti hunda keessan ufitti qabna. Ka kiristaanaa ka hunduu du'aa naa godhaa warri jettan, haajaa ta'e hundi sii haa ga'u sabboo. Biyyummaa wali qabna, hawaasummaa tokko. Nuti tokko, ijoollee teenna. Warri gartee kiristaanaa warri dhuftanillee aamin jedhi. Rabbi haajaa ta'e sii haa guutu, Rabbi gammachuun si haa baasu. Mana kana seentee homa hajamte rizqiin si hojii haa galtu. Haadha abbaan irraa dhukkuba warri jette, haadha abbaa kan kee Rabbi aafiyaa haa kennuuf. Mee aamin jedhi abboo. Warri haadha abbaan irraa dhukkuba jettee cinqamu jirtu, warri abbaa kiyyan irraa dhukkubaa cinqamaa jirti, ummaan tiyya baabaa kiyyatu haakima jira warri jettu, aamin jedhi. Rabbi furmaata isaanii haa fidu. Laalaa isaan dhukkubdu san Rabbi itti haa laaffisu abboo. Laalaa isaan dhukkubaa jirtu, warra ilmoon sirraa dhukkubu, ka mataa keetii si dhukkubaa jiru, sakandii mana kana seentee aamin jette irra Rabbi laalaa san sirraa haa dhabamsiisu. Mee aamin jedhi ibboo. Rabbi laalaa sitti jirtu san sirraa haa dhabamsiisu. Warra furmaata gartee, Rabbi furmaata si haa godhu abboo. Mee Rabbiin homati hajamte furmaata si haa godhu. Ka zollomamte jira, ka gartee namni si miidhe jira, ka dalagaa dhabdee gartee baatii 7 8 mana taa'ee ustaaza waa'ee naa godhaa jettu, Rabbi furmaata si haa godhu. Dalagaa Rabbi si haa baasu, Rabbi rizqii si haa baasu abboo. Ijoollee shabaabaa teenna, Rabbi gartee waa wayiin si haa galchu, hiriyyaa tee keessaa sin godhin. Warri hiriyyaan tiyyata biyyatti dhiise jirte, fagaattee jirti, akka umatti gala jettee yaaddoytu, Rabbi kaaznaa sitti haa cabsu ammarra. Na amani, aamin jedhin fiigin. Rabbi haajaa namaa guutu jala teessee eessa fiiga gara biraa? Obboleessa kiyya, obboleettii kiyya, Rabbi haajaa tee si haa guutu, Rabbi si haa jaalatu, iimaana Rabbi isinii haa kennu. Har'an tana milkii malee warri mana kana seene, inshaa Allah, yoo isin jechuu baattan malee milkiin Rabbi mana kanarraa isin baasa. Warri mana kana seentan har'an tana, inshaa Allah, waadaa Rabbi biraa qabna. Har'a Rabbi ol nu fuudhu. Rabbi na kadhaa, isin yawwaadhaa jedhee Rabbi ol nu haa fuudhu. Harka kee Rabbiin jala qabadhu, Rabbi waliin si haa deemu. Mee Rabbi waliin si haa deemu, aamin jedhi, gadi hin deemin. Mee jalee namaan tahin. Har'a awwal marra nama 400 guutuun keenya, nama 400 guutuun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Hedduu namatti toltani, hawaasa keenya jaalatama. Maasha Allah, tabaarakallah. Hundi kee haajaa qabdaami, waa malee mana kana dhuftee as jala taa'utti hin jirtuumi. Har'a furmaata si haa godhu Rabbi. Nama dalagaa dhabdee, rizqiin natti dhiphatte, hin dalagaa walitti naan qabamtu jette, har'a furmaata si haa kennu Rabbi. Du'aayii tee abboo Rabbi si haa qeebalu. Har'an tana Rabbi si haa gammachiisu. Warri hadiyyaa nutti guuraa jirtan immoo waan kanaa olii Rabbi isin haa kennu. Allahu akbar! Warra harki isaa hadiyyarraa gadi hin deebine jira. Iskiriinii ustaaza kennaa abaaboon bareechina warri jettan, abboon isin haa bareechu Rabbi. Rabbi si haa bareechu abboo. Rabbiin si haa bareechu. Kennaa guddoo Rabbi si haa kennu, os si haa fuudhu Rabbi. Kaayaa si haa fageessu, hamtuun sitti hin dhaqqabin, haasidiin sitti hin dhaqqabin, waanyoon sitti hin dhaqqabin. Rabbi sirraa haa dhoorgu. Nama si zollomuu fi sitti deemu Rabbi sirraa haa dhoorgu. Bismillaahi, nama zulmiif sitti deemu Rabbi sirraa haa dhoorgu. Aamin jedhi. Biyya namaa keessa jirta, Rabbi shorxaa sirraa haa qabu. Yoo si bira geettu Rabbi ija isaanii haa qabu abbo. Warri biyya namaa jirtu, ka shorxaan si naannessitu, gizee isa bira geettellee ija Rabbi sirraa haa qabu. Bismillaahi, hamtuun sitti hin dhaqqabini, shorxallee ija sirraa haa qabu. Rizqiin si haa barbaaddu, bilbilanii si haa waaman abbo. Hundi kee warri dalagaa laaftuu dalaydu, har'arraa dalagaa gurguddoo malee dalagaa xixiqqoon dalagin. Akka mana kana seente Rabbi mana sitti haa ijaaru biyyatti. Warri bismillah jettee banattee mana kana seente, har'arraa Rabbiin mana ajaa'ibaa sitti haa ijaaru abboo biyyatti. Rabbi waliin namaa qaba. Rabbitu nama qanansiisa. Rabbitu namarraa jijjiira. Rakkinni ati qabdu san Rabbi sirraa haa jijjiiru. Baay'ee shaayiin. Rabbi sirraa haa jijjiiru. Haajaa tee Rabbi sirraa haa jijjiiru. Oliin si haa deemu Rabbi abboo. Rabbi mana sitti haa ijaaru. Bismillah jettanii mana du'aayii kana guddifna jettanii akka ganamaatii share, copy link gochuu warra jirtan. Warri manni kun du'aayiin tun nama bira haa gahu. Ani caalaa namatta Quraanatti dalagee كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف. Toltutti wal waamtanii, hamturraa wal dhorgitanii, kanaan caalaa ummataa taatan nun jedhe bar Rabbi. Mee namni caalaa ummataa taatu obboleeyyan kee yaamime. Mee namni 340 kun nama si jala jiru irratti copy, share, copy link godhi. Mee ummata kanarratti abboo harka tanaa agartee gatiin kafaltu. Warra waan warra game taphatuufuu share, copy link godha jirta. Maaliif gartee namnummaan gartee 100 nu laala namni sinaa jedhu har'arraa ebaluu ebaluu balbala azaabaa irraa haqaa warra jannataa gubbatti galmeessaa Rabbi siin haa jedhu abboo. Warri hongoon sii tartes, warri ka ibiddaati dura siin jedhanii sii dabarsan, har'arraa maqaa jaraa jaannamirraa haqaa maqaa jannataa gubbatti baasa Rabbi siin haa jedhu. Galmee abboo yaamsa akkanaa Rabbi si haa yaamu. Rabbi yaamsa akkanaa si haa yaamu. Ilmaan tantee Rabbiin ilmaan gaafa ati duutellee gartee sadaqaa jaariyaa sii taatee Rabbiin sii kadhattu Rabbi sii haa kennu abboo. Ilmaan bilookii dhaabattee sharafa hin qabne, ta maqaa abbaa arrabsitu, ta maqaa haadhaa arrabsitu, homaa homaa miti. Ilmi nu sii kadhannu ilma gartee dunyaa kana keessatti hawaasni islaamaa isa jaalatu, ilma rakkinna islaamaatiif furmaata ta'u, akka Salahaddiin al-Ayyuub rijaala gartee fataha al-Maqdas ka jedhe san. Maqdasiin banta jedheeni bara abbaan abboo. Ani kasi ilma kiyya kasi argadheefani Beyt al-Maqdas banta jedheen Salah al-Ayyuub ad-Diin. Nama ilma akkasii Rabbi si haa kennu. Ilma akkasii Rabbi si haa kennu ka kufriin harka isaa harka cabdu abboo. Hin laafin obboleettii tiyya, hin laafin obboleessa kiyya, hin laafin. Har'a Rabbi biratti beekami. Gaafa rakkatte Rabbi si beeka abboo. Gaafa bal'inna keessa jirtu Rabbi bira beeki. Gaafa ati dhiphattee aakiraa deemtee namni hundi si dagatee, ahaliin kee si dagate, wanni ati har'a dalagatte tun qabrii keessa si dhufti. Har'a facaafadhu abboo, hin saalfatin. Kayrii dalaydu keessaa duubatti hin deebi'in. Ani maaliif dhaladhe, maal dalaguu qaba jedhi lubbuu tee tanarra murteessi. Makiinaa fi mana dhabuu fi namummaa kee hin tuffatin. Makiinaa fi mallaqa dhabuu fi namummaa kee of hin tuffatin. Mana dhabuu fi namummaa kee of hin tuffatin. ولقد كرمنا بني آدم, ilma namaa kana kabajaa itti goone jedhe Rabbi. Rabbi si kabajee jira. Kabajaa Rabbi si kabaje ofirraa hin fuudhini abboo. Rabbi kadhi. Hulaa hunda ta cufatte Rabbi sirraa haa banu. Bismillaahi, hulaa rizqii ta si cufatte, hulaa fayyaa ta si cufatte, nama hulaan hundi hulaan kayrii itti cufatte, hulaa rizqii si cufatte, har'a Rabbi sirraa haa banu. Bismillaahi, sakandii ammaa kanarraa Rabbi sirraa haa banu. Mee aamin jedhi obboleessa kiyya, obboleettii tiyya abboo. Rabbi furmaata sii haa fidu. Ka ilmoo barbaaddee, ilmoo barbaadaa takkaa ilmoo tiyyan dhunganne, amata 7, amata 8, amata 10 gahe, yaa Rabbi ilmoon na gammachiisi warri jette, bismillaahi, harka tantee Rabbi duwwaa gad isin deebisini. Ilma diinii duniyaa, intala diinii duniyaa, intala diinii duniyaatiin badhaafamte Rabbi si haa kennu abboo. Waliin si haa deemu Rabbi abboo. Darajaa kee warra jalleen kadhatina, ol kadhaa abboo, samii keessa ol kadhaa. Rabbi kaayaa isin haa tolchu, haasidiin isinitti hin dhaqqabini. Hulaa keyrii hunda Rabbi sirraa haa banu. Rabbi si haa jaalatu. Har'an tana warri mana kana seente Rabbi isinirraa haa jaalatu. Dalagaa isin akka mana kana seentanii dalagu jirtan, share ta'ee, copy link ta'ee, tap tap ta'ee, ajaa'iba kanatti harki keessan gadi deebi'aan jiru. Gartee harka teessan tana jahannamiin irratti Rabbi haraama si haa godhu abboo. Har'a gartee ati warra mana kana seente har'a حرمت عليكم جهنم Rabbi siin haa jedhu abboo. Isirratti haraama godhe jahannamiin. Kana booda har'a milkooytanii jirtan. Har'a haajan teessan isinii guutamtee jirti. Har'a du'aayii har'aa Rabbi isinii nurraa qeebalee hunda kiyyaa fi anaaf isinillee Rabbi nu haa gammachiisu. Haajaa tee Rabbi sii haa guutu. Rabbi si haa jaalatu. Ooydaa salphinnaa sin dhaabin Rabbi. Rabbi bakka salphinnaa sin dhaabin abboo. Rabbi bootaa salphinnaa sin dhaabin. Aamin jedhi. Namni bakka salphinnaa duniyaa dhaabate akiraa bakka gaariin dhaabatu. Namni duniyaa keessatti bakka salphinnaa dhaabate akiratti bakka gaarii yoo durallee dhaabatte, na amani, Rabbi sirraa haqa. An dura dhaabadhee jira bakka gaarii Rabbi guyyaa qiyaamaa nan dhaabuun jedhin. Toobadhu. Ganda tooba jirta abboo. Ganda yoo ati dhayxee hulaan koo akkaatee eenyu jedhanii sirraa bananii bara abboo. Maal feeta? Maal milkii feeta? Hayyee nu kadhadhu ganda sin jedhan si jirtaa bara. Ganda fugadhee furmaata jirta. Hamma lubbuun tee tantee jirtu rakkinni kee hundi furmaata taha abboo. Rabbi furmaata si haa godhu. Waliin si haa deemu Rabbi. Yaa warra mana kana seentee yeroo hunda du'aayiidhaan nu gammachiiste, yaa warra mana kana seentee yeroo hunda tap tap fi share fi walis si haa qabu abboo. Inshaallah hundi keessan gammaddanii warra asirraa bahu Rabbi isinii haa godhu. Ijoollee teenna warri mana madaamii jirtan isinirraa jijjiirre. Kana booda dalagaa rizqii harka dhiiraa harkatti deebisne, harka dubartii harkaa fuune inshaallah. Harka dubartii, yaa Rabbi, durallee. Durallee namni keenna, yaa Rabbi, quba nu qabda. Rakkinumatu mana dalagaa isaan ijoollee tana geesse malee jaalalan qabanii. Yaa Rabbi, hin dandeettaa, ijoollee teenna ta mana madaamii dalagan tana, ijoollee durbaa tam gabbaanii dalagaa dhiiraa dalagan tana, yaa Rabbi, rizqii abbaa mana harka kaayu mana nu dachaasi. Maal jettanan akkana kadha? Isin manuma teettanii ilmaanuma nyaata godhanii, ilmaanuma madarasaa geessu, ijoollema quraana qaraasisu, masjiduma deemtanii salaatu, rizqii guutuu abbaa mana harkatti deebisi. An kana booda isin harkaa fuudhu, inshaa Allah. Yaa Rabbi, anallee nan saalfachiisini. Hawaasa kiyya kanaa du'aayan kadhadhe kana, yaa Rabbi, narraa qeebali. Yaa Allah, yaa Rabbi, narraa qeebali. Yaa Rabbi, nan saalfachiisini, anallee narraa qeebali. Hawaasa kana ka biyya jirtu, ka bahara jirtu, ka Ameerikaa jirtullee, Rabbi rizqii harka dhiiraa harka haa kaa'u. Abboo, Rabbi sin ta'aabsin, Rabbi ala sin baasin. Abboo, Rabbiin gartee kaa maktaba namaa keessa sin oofin, kushiinaa namaa keessa sin oofin. Rabbi har'a boodarraa rizqiin tee sitti haa banamtu. Abboo, maali gartee kaa wanni mana arabaa dalagaa sii kadhannuufi rizqii guddoo sii kadhanna. Abboo, Rabbi guddoo qaba, Rabbi xiqqoo qaba. Kaaznan Rabbi osoo warri durallee gartee hundi keessan dachii takka keessa wali qabamtanii, haajaan keessan gara gara ta'ee, namuu harka wal qabattanii "Yaa Rabbi, naa kenni" jettanii, hunda keessaniifuu haajaa gara garaa osoo kenne, wallaahi jedhe Rabbi, wallaahi maa naqasat min mulkii, mootummaa tiyyarraa hamma takka hir'istu jedhe. Osoo hundi keessan haajan teessan gara gara taatee, dachii takkatti bahee ummanni kun guutun jinnii fi insin na kadhatanii, hunda jaraatiifuu kenneefi, haajaatiin wanni jarri kadhatan kun waan gara garaa ta'ee, wama hunda jaraa kennee jedhe, wallaahi qabeenya na bira jirurraa waa takka hin hir'atu jedhe Rabbi. Hamma lilmoon bahara seentee bishaan keessa buutee qaawwa gurraa sanitti fudhattu kana hammas narraa hin hir'atu jedhe. Kaaznaa guddaan Rabbi bira jira. Mana madaamii siin kadhannu, rizqii harka dhiiraa harkatti deebisnee si manas si deebisna, haadha ilmaanis si goona. Abboo, gahee jira kana, Rabbi gahee jire siin haa jedhu. Kana booda nazaafaa nama jala deemuu fi nama nazzafuu fi nama kaddamuun gahe siin haa jedhu. Abboo, ilmaaniif ijaarsa kee warra kaddamtu Rabbi si haa godhu. Maali gartee kontiraata fudhattee Rabbi biraa dhufte ati nama kaddamuu? Yeroo kamuu, gizema kamuu ati nama dowlaa kaa waggaa 5 teettee, kaa waggaa 6 teettetti, umrii kee nama kaddamuuf biyyaa baate ati. Aboo, Rabbi sitti hin deebisin, daangaa barana si haa godhu. 2023 kana ba'aan sirra haa bu'u. Abboo, ijoollee teenya shamarran warra mana namaatitti yeroo hunda umriin gartee isin dhume hafuura galfattanii hin arganne, ijoollee shabaabaa warra rizqiin sitti dhiphattee yeroo mara yaadda'utti jirtu, warra yeroo mara "Yaa Rabbi, biyyaa bahe, gaafa biyyaa bahu waa dalagadha jedhe biyyaa bahe, biyyatti galuu saalfadhe, hiriyoonni kiyya warri biyya jiran fagaatanii, akkamumatti biyya gala" jettee warri yaaddoytu, har'arraa Rabbi sitti haa cabsu. Aamin jedhi. Ibboo, kennaa Rabbi dibiin dhagaan jette Oromoon. Aamin jedhi. Rabbi har'arraa sitti haa cabsu kaaznaa. Bismillaahi, Rabbi kaaznaa sitti haa cabsu. Mee tuktuk kana gubbarra osoo magaalaa feete seente, nama "Rabbi haajaa tee si haa guutu" siin jedhan hin argattu, wallaahi hin argattu. Nama wal arrabsuu fi nama waan addaa haasawu malee. Mana keenya kana immoo namni dhufe saala waliin qoodnu, dubartummaa walii qooduun hin jiru, biyyaa wal qooduun hin jiru, kiristaanummaa fi islaamummaa wal qooduun hin jiru. Hunda keessa Rabbi waan isin hajamtan isinii haa kennu. Homa isin hajamtanii Rabbiin gaafattanii harka teessan Rabbiin jala qabattan duwwaa harka tee Rabbi gadi hin deebisin. Amiin jedhi, na dhugoomsi. Abboo, Rabbi na kadhaa isin qeebalaa jedhe. Yoo ofii qalbiin nu bira jiraachuu baattee ofitti donyoomte malee, Rabbi du'aayii har'aa tana deebii naa deebisa jedhee abdii irraa qabaan. Warra qalbiin aamin jechuu didde malee, warra ofitti laafte malee, warri jabaatte, warri qalbiin na waliin teessee aamin jette, furmaata Rabbi gad si haa deebisu. Abboo, Rabbi furmaata si haa kennu. Ijoollee teenna shamaraa ta biyyatti ilmoo dhiistee biraa dhuftee, ilmoo isii dhungachuuf hawwitee hawwitee waan taatu wallaalte, bismillaahi, Rabbi nagaan ilmoo teetitti si haa galchu. Abboo, Rabbi ilmoo teetti si galchee, "Ummaa tiyya" jettee ka si dhungattu, ka ati isii dhungattu, "Ilmoo koo" jettee Rabbi si haa taasisu. Bismillaahi, murtii akkanaa Rabbi si haa kennu. Abboo, Rabbi murtii akkanaa si haa muru. Ati hundi Rabbi gartee murtii akkanaa si haa muru. Warri ilmaanirraa fagaatte, warri haadha tantee irraa fagaattee haati tee dhukkubsataa jirtu, ka biyya namaa teessee qalbii cabdu, Rabbi furmaata haa godhuuf. Abboo, Rabbi fayyaa isii haa deebisuuf, Rabbi fayyaa isii haa deebisuuf. Nama 400 guuttan malee hin bayina. Nama 360n jirtanii, har'a nama 400 guuttan malee hin bayina. Share, copy link godhaa. Mana keenya kana hawaasa wal barsiisa. Bakka du'aayii tana hawaasa wal barsiisaa, guddisaa, haa guddatu. Warri fasaadatuu guddachuu jiraami. Olomaayin islaamaa sagalee jaraa faffacaasaa akka bakka hunda bira ga'u. Sheekolee hunda gartee kunnoo jala galaati sagalee jaraa facaasaa. Ana bichaa osoo hin taane hawaasa kenna, ijoollee shabaabaa tenna, warri waan siin jedhan haadir jettu. Abboo, homa Rabbi gaafatte Rabbi irraan dhabin. Aamin jedhi. Abboo, homa Rabbii kan kee gaafatte Rabbi irraan dhabin. Abboo, homa "Yaa Rabbi, na sattari, yaa Rabbi, qarqara jira, yaa Rabbi, tana yoo ati nan baasin qiletti tana" jettee gartee qalbii tantee kutte, Rabbiif gizimsan kunoo si bira jira, furmaatan si haa dhaqqabu. Homa harka kan kee Rabbi jala qabattee jette. Osoo harki tantee gad hin deebiin abboo Rabbi harkarra sii haa kaa'u. Aamiin jedhi abboo nu dhugoomsi shabaabni as jala jirtullee. Rizqii guddoo sii kadhanna har'a. Haadha manaa ajaa'ibaa sii kadhanna. Ati rizqii guddoo si harka keenneet makiinaa. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabb alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye.